as'alukum alayhi min ajrin. Wamaa as'alukum isin hin kadhu, isin hin gaafadhu, alayhi ala tabliighi risaala, daawaa dhaqqabsiisuu irratti, waa isinitti himuu irratti waan takka isin hin gaafadhu, min ajrin, mindaa isin hin gaafadhu jaran. In ajriya maa ajriya, galanni kiyya hin taane, illaa alaa rabbil aalamiin, ay rabbil makhluuqiin, Rabbii makhluuqa cufa uumerraayin gartee barbaada ani mindaa. Isarraayin barbaada, khaaliqa kiyyarraayin barbaada mindaa. Wahakadha. Idan duuba gartee na dhagayaa, Rabbi sodaadhaa, anaafillee qaceelaa. Dhiisaa fasaadatti jirtan kana, dhiisaa badiitti jirtan kana, yeroo Rabbiin ruuhii isin keessaa fuudhu hin beeytanii. Dingata si qaba Rabbiini, taa'i yaa akhii, taa'i yaa ukhtii, yaa qawmi jeen duuba. Ummanni kun warra gartee, ummanni Aad kun warra akka malee gartee waa jaaru. Gimbanyaa ajaa'ibaati jarri. Atabnuuna bikulli riicin, atabnuuna ni jaartanii boo isin, bikulli gartee riicin, lafa tulluu, lafa ol fuudhamte cufarra waa jaaran. Gaara gubbaa cufarra waa jaaran, tulluu cufarratti. Sigalee akka warra biyya teenyaa tokko nagarre. Hin beekne biyya teenya gartee kaafirri biyya teenya wayita qubatu biyyayyuu jechuun lafa gaara gubbatti charchii ijaaran. Gaara gubbaa waa ijaaran, tulluu gubbaa waa ijaaran, ichi gubbaa si gallaaluuf. Hin beekne waan waan san godhaniif. Ajiib dubbiin san. Atabnuuna bikulli riicin, atabnuuna ni ijaartani, bikulli cufa gartee, riicin jechuun tulluu, lafa ol fuudhamte cufa irratti waa ijaartan, aayatan tacbasuuna, aaya ee alaamatan, mallattoo godhattan. Tuun olaa gartee fooqii dheertuu waan dheertuu san biraan akkanatti chiin dabri gamanaan gama mirgaatiin maali mallattoo godhachuuf, tacbasuuna gartee itti taphatan. Amma aayatan mallattoo godhattan, tacbasuuna ka ittiin taphattan, ammaa gartee isii mallattoo godhattan, ammaa san mallattoo godhattanii gartee ittiin taphattan, taphumaaf gartee gootan waan kana, tacbasuuna gartee ittiin taphattan jechu. Watattakhiduuna masaani'a la'allakum takhluduun, watattakhiduuna ni godhattan, masaani'a fooqii dhadheertuu jaartan, la'allakum takhluduun, akka waan zalaalam keessa teeysaniitti. Dhugaa tuni, dhugaa fooqii ajaa'ibaa tana gartee jaareetii bareedduu tana odoo la'allakum takhluduunaa laala dhume, odoo gartee akka waan zalaalam keessaa isii tana keessaan duunetti, akka zalaalam duniyaa tanarra jiraatu fooqii tana keessa jiraatutti, nama fooqii tana jaaree jaaree guyyaa silaa gartee marraquu deeman, guyyaa eebbisa fooqii tanaa inni ruuhin keessaa baatee du'a. Abbaa qabeenyaa wayii fooquma tanallee silaa eebisee du'e maal qaba? Warri keenya kansaa fooquma tanallee silaa eebisee du'e mee maal qaba? Egaa obboleessoo, qarxamtee kutee wanni qarxamii takka hin jirtu abbaa. Odoo gartee inni duniyaarran dhufini lool maafuus keessatti Rabbiin katabee inni kun fooqii jaareeti odoo isiin gartee guyyaa eebisaa isa ruuhin keessaa baatiin barreeffamtee jirti. Ati waywaachaa ooltus. Fooqii fedhan fooqii 10 haa qabaatu ta ajaa'ibaa. Sanumaa jechuudha. Duniyaan sanuma. Watattakhiduuna ni godhattan, masaani'a fooqii dhadheertuu tana, la'allakum takhluduuna, akka waan gartee zalaalam keessa turtanii, akka waan keessatti gartee hin duunee. Maal taatan yaa obboleessoo? Maal taatan? Waa jaaruun bareeda, fooqii jaaruun bareeda, hin jaarin jechuu miti. Walaakin akka nama zalaalam keessa taa'uu if hin godhin. Qabrii teetis dalagadhu, qabrii tee haxaawwadhu, qabrii tee gartee tolfadhu. Akka mana duniyaa kana tolchitu qabrii tee tolchi. Akhii fillah, qabrii tee tolchi, qabrii tee haxaawwadhu. Qabrii tee maal haxaawwatta? Zikrii, quraana qara'u, salaata salaatu, kheyrii dalagu. Qabrii tee tolfa ibsadhu, qabrii tee. Obboleesso, kana tolchitee gartee uuma jaaru fooqii addunyaa irraa ol dheertu maarree kanaa jaarre akkana goone. Watattakhiduuna masaani'a la'allakum takhluduun. Burjii Khaliifaa nagarre keeysii jaare biraa kute. Si galee? Keeysii jaare biraa kute, abba kute biraa gara qabrii achi seene. Qabeenya isaa guddaa kana laali, qabrii isaa laali. Idan tuni gartee nam tokkoof qaraatiin taatu, namni tokkollee nu gartee. Egaa trillion qabaadhu, doolaara tiriliyeena qabaadhu, duuteetuma abuyyadiidhaan achi seenta. ومن العجائب, bara ajaa'ibaa, bar dalagaa ajaa'ibaa, abuyyadiidhaan. Egaa abuyyadii dahabaa, huccuu dahabaa, dahaba si uwwisanii qabrii sin naqan. Dahaba si uwwisanii qabrii sin aynaan daqiiqaa 5 hin turtu, dhiirti dhuftee si baafatti. Reefka kee darbanii gartee sirraa gartee dahaba san fudhatanii deeman. Ilaal, dalagaa Rabbi ilaala. Waa takka malee gartee abuyyaduma qofaan awwaala. Dahaba gartee walaa ka mormaa, walaa ka harkaa. Ammas qabriitee eeganii, ammas qabriitee eeyduutti godhani. Jirattuu cingite, jiraa keetuu si eeguudhaan gartee wakinaa ulaa sirraa banuun maal godhuun, si galee? Jiraa kee eeguun, siguuritiin si eeguun, wataaddarri si eeguun, mana kee marsanii hanga ati hirriba kuuftee kaatee gartee wanni eetutti taanii si eegan kawween reefka keetii isaa eeganii eegaa awwaalamte. Egaa boleessa, ajaa'iba duuba wanni ka gartee qalbii namaa. وهي كالحجارة أو أشد قسوة jechuudha. قسوة gogoydu, akka dhagaa gogoydu, dhagaarra isii gogoydu qalbiin namaatu jechuudha. Tanaaf وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. Akka waan gartee fooqii jajaarrattanii, تتخذون godhattanii fooqii, لعلكم تخلدون, akka waan gartee keessa zalaalam taa'utti, akka waan hin duuneetti keessa tatteessan. Meeseen ilaali mee, mana ajaa'ibaatiin jaaree bar, manatti nafiniin jaaree bar. Ee, dhuga jaarradhu, abshir, jaari, bareeda. Walaakin qabrii teetis jaari ree, maayif halaaqta? Akkuma amma gartee mana kana keessa zala gartee teessu kanatti ama 30 teesse, 40 teesse, 50 teesse, qabrii keessa akkasitti taa'u teessa. Mana qabriitis akkana keessa taa'u teessu maaliif hin tolfanne? Sigalee? Maaliif hin tolfanne? Qabriin tummaa gartee haxaa'umuu dhabde, maa ibsachuu dhabne boo? Obboleessoo, maal taata yaa boo? لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. Wayta nama dhooytanillee raamatan qabdan. Wayta nama dhooytan akka kunoo banii Israa'el ummata godhu, Yahudaan akka ummata godhu jirtu. Waytan si gubbaa misaayila si darban raamatan qaban. Ijoollee xiqqishoo keessa jira, maaliif fooqii dhaaladhu? وإذا بطشتم, sigalee obboleessoo, hoggaa waa dhooytan, sigalee, yookaan ajjeeftan, yookaan hoggaa waa dhooytan yookaan waa ajjeeftan, egaa obboleessoo, gara jabeenyaan waa dhooytan, gara jabeenyaan, gara jabeenyaan waa dhooytan ni beekaami. Rabbiin سبحانه وتعالى waan isaan ta'an beekaa bara. Warri kun warra gartee من أشد منا قوة warra jee. Namnummaa nurra humna qabu ni jira akkamma Ameerikaan jettu kana jechuudha. Egalee يوم من الأيام maa salaamaa taate Ameerikaa fagootti mitillee, yeroo dhiyootti, yeroo dhiyootti dhiini gartee ummata Filisxeem zulmiin gartee isiin irra dalayte, sigalee, boombii gurguddoon gartee isiin kanniteef san ta ilaa dakatti gartee nama gasseentu san, ta Israa'el akka feetetti F-35iin gartee gasi daaraa gootu, ijoollee daa'ima fi dubartiitti fixxee takkasi fixxe Ameerikaa. Israa'el guyya tokko gartee loluu hin dandeessu biduuni Ameerikaa. Ameerikaa alatti Israa'el guyya tokko loluu hin dandeessu. Akka jette isiinuu jette, guyya tokko loluu hin danda'an. Ameerikaadha haati jaddaalli gartee haati musiibaa. Ta gartee ummata muslimaa biyya islaamaa, biyya ummata islaamaatis diide takka malee goote isi. Isin warri Ameerikaa keessa jiru walaa dullattii tanaas walaa jaarsa kanaas akkana jettanii filina. اتقوا الله, Rabbi sodaadha. Warri gartee citizenaa usii taa'i, mana kee usaa tattaa. Filinaa tokkolleewu. Laa yanfa'uuna, faayidaan qaban. Share hin godhinaa dhiiga keessan. Duraanuu share qabdanii, share hin godhinaa. Share hin godhinaa abadan. Wanni kun shari'attis hin jiru. Yoommoo biyya namaa jirra, yoon darbine maaree nu godhanii, namni mirga qabda. Namni si dubbatu hin jiru. Namni si dubbatu hin jiru. Manguddoota nan filinaa. Walaa Tiraampii, walaa gartee Kaamelaa Haaris moo maal jettan. Intala tana. Ajuuzaa. Sigalee ajuuzota gartee dulloota lachuu hin filinaa. Hin filinaa, usaa tattaa. Sigalee yoo darbite immoo amaama Rabbil Aalamiin gaafatamuuf teessa. Amaama Rabbil Aalamiin ni gaafatamta. Tokko sii ka file jechuudha. Ka siichi gubbaa onni godhe. Sigalee isini gartee warri file. وإذا بطشتم، وإذا بطشتم jaa Rabbi سبحانه وتعالى, hoggaa gartee waa dhoytan yookaa ajjeeftan yookaa wayta waa dhoytan, yaaboo gara jabeenyaa waa dhoytan, wayta waa ajjeeftan gara jabeenyaa waa ajjeeftan, بطشتم جبارين jeella. جبار, جبار jechuun kanuma waan kana qasham godha, kana dhawa, kana ni ajjeesa, kuni ijoollee, kuni dhalaa, kuni dubarti, kuni maal hin jiru, manguddoo isti gadi lakkiseetuma gartee ajjeesa. Sigalee ganda guutuu daaraa godha ibiddaan, boombiidhaan. Insha Allah dhabamiinsi gartee Ameerikaa fi Israa'el fagoon sein. Ameerikaa dura doolaara sii kana, doolaara sii Rabbi dhabamaa godha. Doolaara isii kana gartee ka isiin namayyutti sujuuduuf, doolaara kana lenna'uu gartee addunyaa guutuu isiin gartee control goote doolaara kanaan. Sigalee walaa taaksii namarraa guurtuufi sharafa doolaaraa kanaani akka feetetti trillion, billion akka feetetti gartee lola waan feete irra baasuu dandeessi. Guyyarraa argatti sharafa isiirraa, ummata isiirraa gartee qaranni gartee ummata isiirraa guurtus. Sigalee akkana gartee daaraa ganda godhu jira, akkana daaraa ganda godhu. هذا مصيبة. وإذا بطشتم, wayta dhoytan, بطشتم جبارين, raamatan qabdanii gartee qunshum gootan, kaajjeeftan gartee raamatan qabdaniif. فاتقوا الله, Rabbi sodaadha, وأطيعون, naaf qaceela. فاتقوا الله, Rabbi sodaadha, وأطيعون, naaf qaceela. واتقوا, sodaadha, الذي أمدكم, aboo Rabbii gartee سبحانه وتعالى isin heddummeeyse. واتقوا, sodaadha, الذي, Rabbii gartee, أمدكم, isinii kana gartee isin heddummeeyse, waa cufa isinii godhe sodaadha. بما تعملون, waan dalaydan. إذا رب العزة والجلال ummata kana واتقوا, sodaadha, الذي, Rabbii سبحانه وتعالى, أمدكم, isinii kana gartee isin heddummeeysee ikonomii fi waa cufa isinii godhe Rabbi سبحانه وتعالى. إذن Rabbiin waan ja'uun, ummanni kun ummata ajaa'ibaati, ummata addaati, ummata waa dhaga'u miti, ummata waa dhaga'u, ummata waa fudhatu miti. واتقوا الذي أمدكم بما تعملون, waan dalaydan gartee Rabbii سبحانه وتعالى isinii kana waa cufa isinii godhee haala irra jirtan kana. Egaa ummanni kun ummataa miti, ummata addaati. Sodaadhaa Rabbiin. الذي أعطاكم jechu, أمدكم بمعنى أعطاكم, isiniif kanne, من نعمة, qananii gartee hedduu. واتقوا, sodaadhaa, الذي, Rabbii, أمدكم أي أعطاكم, isiniif kanne, بما تعملون من نعم jechu, waan dalayda irratti, نعمه ما تعملون, waan dalaydan ni'imaa gartee akka ajaa'ibaatti Rabbii سبحانه وتعالى isini cabse isinuma laaluuf, nama ammoo koruuf laaladhu. Ameerikaa tanatti cabsee ikonomii waa cufaan, waraanaan, meeshaa lolaatiin isii nama gamaa gamana gartee garee afooshaan itti uumamte. Afooshaan Afooshaa isii ta gartee Awurooppaa fi maalii gartee deemtuun afooshaan lamadaatti dhufte. Masaanuun jechuudha. Gaafa masaanuun itti dhufte kalaas umaama salaama. Masaanuu namtu. Galee itti dhufte gartee paartiin takanaa gaanyiin jechuudha. Wahakkada. Waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala amaddakum, Rabbii subhaanahu wa ta'ala a'taakum, isiniif kanne, bi'an'aamin, beeyladaa hedduu isinii kanne, wa baniina, ilmaan hedduu isinii kanne. Amaddakum ee a'taakum, isiniif kanne, bi'an'aamin, gartee beeyladaa, gaala, loonii fi re'e, hoolaa, gidey, wa baniina, ilmaan isinii kanne, wa jannaatin, ooyruu, wa cuyuunin, laggeen gartee ajaa'ibaa, masnoo, wa jannaatin, ooyruu, wa cuyuunin, laggeen gartee ajaa'ibaa. Inni akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Inni ani akhaafu, nin sodaadha, calaykum, isinirraa, cadaaba yawmin, adaaba gartee guyyaa, cadiim, guddaa, adaaba jabaan isinirraa sodaadha. Immoo halaakamuu keessa nin sodaadha. Heey, eeggadhaa gandana. Qaal, waan jaanii, sawaa'un, tokkichuma, calaynaa, nurratti, awacaztanaa am lam takun min alwaa'idiin. Waan nu gorsituu nu gorsuu baattuu tokkuma, nuti nutti lallabaan oolin, mataa nu nyaatte jaaniin. Eenyuun? Nabiyullah Huudiin akkana jaaniin. Qaal, waan jaaniin, sawaa'un, tokkichuma, calaynaa, nurratti, awacazta, nu gorsituus, am lam takun min alwaa'idiin, gorsu baattus, gorstuus, nu gorsu baattus tokkuma, mataa nu nyaatin, hin dandeenyu jaaniin, hin dandeenyu. Asirratti dhaabnaa insha Allah. Baarakallahu fikum, jazakumullah khair jazaa. Rabbi nu haa qajeelchuu. Nagayatti. Assalaamu alaykum warahmatullahi.